الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا موتي شو شاربنك نما عرافي يا ربي. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ashama harka fuunee ilmaan Oromoo, akkam jirtu? Nagaa keessanii jira? Bakka jirtanitti nageenyi isin haa qaqqabu isin jecha, salaamantaan tiyya qilleensarraan gaara ceetee laga qaxxaamurtee bakka jirtanitti isin haa qaqqabu. Har'a Feesbuukii gubatee, haala inni itti gubatee haala waliin ilaalla, akka itti deebisan waliin ilaalla jechuudha. ID malatti kan deebu, fakkeenyaaf Feesbuukichi kana mee walumaan haa laallu. Kulleen gabrootanii hundi si gabbara, malaayikaa, ambiyaa, namaa, jinnii maraa hundi si gabbara, uubaan garaa gara si malee khabira gabbaramuun dara makhluuqni siin godhuu siin godhuu maal tara, jiruu fi duuti isaatu harka kee jira, kan sodaa hanne fira waa takka illee humaa. Kunoo haala kanaan get started jedha. Get started gootu. Yaa mootii kan hamaa hanga shuubameen shaaramne, yaa tokkicha eenyu wajjuun mari'anne, waan fedhe dalaguu humaa sodaa hin qabne, maakkas goota jee namni san gaafanne, yaa beekaa Hayee dhuqottee takka maqaa jalaa nafne si jijjiiramee gargaara ka deebi'u nama jechuudha. humna hin Haala qabne kanaan maqaa hamma waan sadi si uume gaafata. Kulli takkatti hin haajamne. Maqaa barbaadde kan duraan irraa Kanaafuu si dhiistee malee maqaa namni barbaadde hin kan biraa itti gabbaramne galchite. Garuu inni ammaaf gubateera, gabbartii si online malee irraas bu'ee jira. Halaal hin godhamne sitti amanne gabbaramaan suma hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaan ganuu kan hirriyyummaa. Rabbi tamanne katee kophaansa shakkiin qabnu garuu ajjeesee nu kaasa, gargaarsa godhachuu jaariin qabu caasa nama gowwoomsuudha kan jijjiiru Haala kanaan siyaasa. Maqaa barbaaddan erga itti galchitanii Alhamdulillahi booda jeetiin si faarsa next gootan. Tanaaf hin faaruu teetana deddeebisa si malee faaruu Hayee gonka isa biraan kanarra qisaasa dhooftan. Gabbara baanisa jechuun kun haquma hin gabroomnu nama dadhabne Dadhabnee gabrummaan gabrummaa ganuu kan kan hirriyyummaa. Feedback, go to new feedback kan jedhu kanarratti, go to new feed kan jedhu isa kanarra dhooftan. Haala kanaan login jedha. Eeguudhaan facaasu basaasa abaluu fi abaluu nama narrakkaasa haajara kana aangooti yana facaasa jee chaayinaa dhageen shamma dura saasa ka dubbatee kana birratti dhukaasa gonjahuu tanaaf namuu irraa ni manne hijaasa hin qabu gargaarsa. Kunoo deebi'ee jira jechuudha. Maqaan isaa ati amma isa nan itti barreesse sanitti deebi'ee. Maqaan jijjiiramee amma online irra deebi'ee jira. Garuu duraan gubatee ture. Yaa Rabbi si malee hin gabbaru makhluuqa waa namaan goone arraa baru. Haala kanaan yoo Feesbuukiin haala saniin isin jalaa gubate deeffadhaan isinin jedha. Viidiyoo kana hamma dhumaan laalaa, barumsa isinii qaba jedhee yaada. Isiniif ni gala jedhee yaada. Galatooma. YouTube channel kiyya subscribe naaf godhaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.